Qorrifatti. Haa dhugi garaa qabbaneessi. Na dhugu na mukaanus hin dhugu khalaas na dhiisa khalaas rafeetu maan ganama ofirraa afaa dalagaa deema. Akka waan biroo itti jira kan ta'e. Amina dhage wayii siima. Amina. Gizee kana ittu naa sammeessu jirta wallahi dhugaa yoo feene isaa hollaala. Eha namni kun. Dhaabbadhe kaatu. Anaan nyaate Amina. Ni beekta an qoonqoo nama duuba nyaatu. Takkaan wallahi waan biraa goraa keessaa naa qabaatte malee an tana haa itti huyyaa dommaas takka faaratti wallahi. Frank. Mukaanus. Astaghfirullah. Firaankiin sirratti dalagamee. Ramadaan. Dila kana naan rabsitanii moo addee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa qabdanii obboleeyyan kiyya qaqqaarii fi gaggaarii akkam nagaa jirtanii? Ani nagaa qabaa wallahi alhamdulillah nageenyi rabbii guutaan bakka jirtanitti si waliin haa jiraatu. Har'a bakki itti argamu kuni mana Yaasiin Ooroo yookaan mana Ummu Kaanusi. Guyyaa har'aa mana Mustashfaa Eleetti dhufnee jirra. Sagalee keellee Mustashfaa dhaqneeti ijoollee teenya ta gubatteetiin irraa hafte laalleetiin hin dhufne achitti sooman achitti furree achitti afaxxirree dhufne Ummu Kaanus waliin deemnee jin deebinee dhufne isin Kaanus hin qabattee waan hin deebineef jecha Kaanus manatti dhiittee waan deemteef gizee dhufnu anii fi kuulaniin as seennee kuulaniin kaameeraa duuba jirti isitti kaameeraa kana narraa maru jira. As seenne istiidiyoo kana isiin immootu mucaa isii bira achi seente jiruma kana akkuma kaameeraa laallee isitti agarree kaameeraa as keessa jira istiidiyoo keessa. Wanti naa dhufte piraankiin maaliif piraankii kana irratti hin hojjenne kaa akkasii wajjin dhaabbachaa walii fiigaa oolee wajjin mustashfaa dhaqnee osoo furinaan hin jedhin ramadaana rabbiitiin ka oolle achi deemteetu mata fiitii furtee meeshaa isii walitti qabannee ni gallaanu yaasaa jettee tuma dhufnee ammallee bishaan dhugi kanaan hin jedhin gatteettee mucaa isii bira dhaqxee jedheetiin piraankii irratti dalagu deema yoo imimmaan tole jedhee kanaan dhuftaatanii hin bu'aa. Kaameeraa duuba jiru kuulaniidha. Anii fi kuulaniin walirraa beena waan taateef isii dura kuulanii dhoysuuf deemaa laakiin kaameeraa dhoysuu hin dandeenye kuulanii waan na bira jirtu jecha itti meetu waliin dalagaa irratti dhiini. Amma isii achi jirtii kaanus yoo wal qabu jiranii amma alaatti seente waan ta'eef inni illee irratti ba'ee ta'uu jira haga isiin gachii gadi baatu hin eeyinu kuulanii yaa mijaanii Aminaan aartee jirti ba'uu jirti akkana ittiin kaamela na beektanii maqaan kee laakiin Aminaa dhalachuutu kuulanii kaameeraa dhoyse. Akkasuma gaa hordoftoota keenya kuwa Aminaan isin jette jechuudha. Kaameeraa duuba anaa jira anaatu kaameeraa irraa maru jira. Har'aan tana gaa kanuma waliin dhaynee isin gabbaatee akkana akkana furtee osoo furinaan hin jeeni jetteeti piraankii irra dalagaa na gargaarii naa hojii dhaabbadhu naan jette. Kun haala kanaan kaameeraa irraa maru jira isii wajjin dhaabbachuu jira. Amma gaa kaameeraa dho'isinaa viidiyoo gaa waliin hin seenaa maal akka jettu mustariyaan akkan takka akka rifattu waliin laallaa obsaan nu eeggadha obsaan. Mukaanus hagam takka obsa qabdii kaayaa kaameeraa akkasuma mukaanus hangam takka obsa qabdii hagam takka obsa hin qabne walumaan kan daawwannu ta'a takka piraank irratti dalagee hin beeku mukaanus irratti jechuudha. Har'a guyyaa jalqabaati fi piraank irratti dalaguu deema. Piraank illee irratti dalagaltee illee hin jirtu amma dura isin takka piraank irratti hin dalayne irraa kafalachuuf illee miti laakiin hagam takka obsa qabdime ramadaana illee hedduu fiffiidee jirti mustariyaan har'a wallahi hedduu wajjumaan dhaabbachaa oolle ka hedduu dadhabnee jirra fiigicha irratti oolte piraankii namni irratti dalagaa inuma yaaddu waluuf nuti hundi dadhabnee jirra waan ta'eef hoosee daga duuba ciifnaadha malee waan. Anfaan gaa piraankii hedduun irratti dalagee jira irraa kafalachuuf Aminaa gargaaru jirta akkanaan hin jenne kaameeraa haala kanaan dho'isinee jechuudha. Kun haala kanaan. Ramadaana illeedha guyyaa guutuu dhaabbachaa oolte diliidha illeedha garuu rabbiin dhiifama nu haa godhu kaa hordoftoota keenya guyyaa silaa takka piraankiin dalaganii jalqabaan dilii dalaguu hin taatu anan maliin ta'a. Garuu gaa piraankii namarra soomana gaa'ii piraankii walirra dalaguullee hin taatu warri jettan dhugaadha waa yeroo soomanaa waan kijibaatii fi waan hin taane namarra dalaguun hin taatu. Yoo gattaa yoo isaa hin mul'atu isaa. Yoo isaa hin mul'atu bara. Isin mul'anne dhaabbanneetuma akkana akkana jennee akka nama lolutti itti haasofnaati. Isii yaamneetuma akka qurfaa cufanne akka nama isii ittiin muka yaasin hin dhageenye goone itti haasofna. Akka nama isii himatu maaliif akkana nu gootaa jettee akka walirra himannu fakkaanna akkasitti achitti haasofna jechuudha. Ayi anamma. Anamma kamiin jaal? Deemka Aminaan aartee jirti. Mee kommee deemu akkasumatti. Kootu si yaamti Aminaan akkana aartee jirti maal taateen beeku garuu boo'u jirti fuula isii agarra. Mee koo ati siiriyees mata kootu mee dhiyyoo adamma hedduu dubbiitti jajjabeessite kan piraankii ta'uu waan kana akkasii hin shakkine jecha. Piraankii maaltu si godhasa yeroo soomanaa inumaa shakkituu kana irratti dalaga jettee. Khalaas ati gizeetti himtu kootu mee dhuma jeen siiriyees yoo ta'e. Ayyee. Amma gaa gisee na dhufe ilaalati. Hin kokkofliin kana kokkoflaa kana ziibbaa gootee. Bitoo qorfe. Kokkofloo kana ziibbaa gootee. Anis ni lola koostariin jaa atis lamii jettee bishaan. Bishaan baftee akka dhageenye ture. Ni bishaan illee taatu ofirra naqxee akka quballee ijeef keessu. Booyuu qabda dirqama yii jettee laala akkana jechuu qabda. Kofla kana ziibbaa godhe gisee nuti deebi'e. Shunkurtii raafii odoo darbe. Shunkurtii maali kan nuti? Ija jaaree dhuftu qaba. Hoo. Inamaa sii mataa hottu. Telefoonni tokkos jira. Telefoona kee kam? Telefoonuma kiyya kaaddi. Eeyyuu Amina reefu maali siin jee jetti siin himni Aminaan boo'u jirti. Akkam Aminaan maal boo'u jirti maal? Boo'u jirti. Arra immoo kaanus akkana akkanaa kasoomana wajjoollee dadhabbii tiyyallee naan beektu jettee boo'u jirti. Dhiisi wanta hin balleessineeti. Deesha immoo ol seennee isa maal taate? Kunoo isii akkas jechuu jira gaafadhu. Dadhabbiitu Amina maal taate? Itti migaa'uun dhuftee jirti. Maal taate? Maal taate itti maddu gaa yaameetti yaameeme. Maaltu ofirraa baasaa haadha shaayii nu danfisaa wanti inni ofirraa isoo mana maal taate akka daddabaa oolanii yaadattaami haadha nu. Dadhabaa ooletti akkamis soomana furii karaan jedhin maal amma dadhabee baalta ofirraa baasa ramadaana wajjin ooleessi wajjin dhaabbachaa ooleessi wajjin fiigaa oolee maaliif achitti uummata narraa achi garagalteet maal soomana uummata qoqqooddatuma fi lamaan keessan furtarii teessa ramadaana rabbi kafuuri naan jedhin maaliif si balleessan kan hunda. Sumarraa dhugaadha ammaa jaasonni yaa. Yoo asirraa irraa dhugaa miti. Duuba maal jechuudha? Nyaata kana wajji godhaa olleemi nyaattu. Wallaahi wayii harka si qabee. Harka hin qabne meeree ni bar furii walumaan jira bar sii qoqqootu jira yoo achi qoqqoota san guutuu sii qoqqootu Wajjuma jira. qoqqoonnee sii qoqqootu jira. Amina amaraatiin haa maal taate? Viidiyoo xiqqoo sirraa mareetu biqiltoota namaa qoqqooddee na dhiistu jirtu si arge fi kaameera lama kaayee irraa dhaabbadhe kaatu. Anaan nyaate Amina. Anaan nyaate. Achi gargaltanii sii fi kuulan itti miira keessa fudhataniituma namaa qoqqooddee. Hojii si yaamne gisee ulaa baanee ulaa duba deemnee nyaannu. Wanti feeree si bira jiru furee fi na laaltan na laalle. Amina maal taate si isin irra? Amma dura gonkoonaa si kan nagatteetuma nyaatta mana kana keessa gisee yeroo nu bira jirtu. Takka ogguu bakka takka hojii deemnu madaama deemne bakka takka deemne numa nyaattaree xabii humaalee shimaa rakkoo qabamu. Xabii humaa miidhuu baree ramadaana wajjumaa ramadaana oollee wajjumaa fiigaa oolee dhaabbachaa taatelee wajjumaa dhaabbachaa oolee wajjin dhayineemi namni yaga nama kaan hin fuudhi jee nama kaan nama cinaa dhiisee nama kaan hin fuudhi jee fuulaan hin fudhattee ifajjisii fuutee kophaatti jechuun dhiistee fi furtaniituma ramadaana dhiiste naan garuu qoonqoo fillee osoo hin ta'in qoonqoo mana hidhaatiin baane ani garuu akkamitti maaliif na tuffatte moo dila kana hundi maaliif si godhe ramadaana akka fuudhi naan jedhee achitti. Nama meeqaaf qoonqoo geessine Amina meena dhageessii nama hedduuf qoonqoo geessine isaa wallaalaa nama san hundaa hirree qoonqoon nama hundatti hirree dhumattee namni hundi saambusaa rabbi nyaachise nyaate. Timiraas kanuma hoo furii jeesmaan si kanneen nama obbo tokko tokko nyaannee. Hafuuri naan jettee rakkate akkasuma mucaan kenna haa akkasuma isaan furii. Sitti kannee maal na keessi kannee. Inta dubbadhu hamjuu maal taate irra jinni seene ramadaana na uwwisu. Shayitaanni dhaadha jaanillee soomana. Gisee isin natti himattu warra akkana akkana jettee gisee natti himattu akkana akkanatti itti yaaree jira. Giseen biyyaamii yaasin akkana hin dhageenye naan jetteeti siyaame kophaatti an gisee isin akkasitti osoo nan. Amma mee itti dubbii tana teenyee haasofnu wanni kun baruu ammasiita ammaati maal taate? Qoonqoodhaa siif duqee lammaffaa dabalatee ammaas maal taate? Aminaan maal taate? Uuzu billaahi bilisummaa. Amina. Wallaahi ajaa'iba qabda. Maaliif ajaa'iba qabu mukaarus silaas taatee namni nama kaan ramadaana fursiisetumaan. Qoonqoota nama kana qoftiin godhee geesse. Wajji goonee guyyaa guutuutti lafaa wallee hojii geessine. Wajji goonee hojii geessine. Ifi nyaachuuf hin geessine takkaffaa uummata sana ajirii goonaa fi ajiriidhaa dhukkubsataadha nama manaa kemaa. Duuba dhukkubsataa nama nyaachisu jechuun nama ajirii dalagachuu jechuun ramadaana ittiin furii fi itti waan itti bule jechuudha. Duuba maal nyaatiin Amina qoonqoontichi guutuu kunoo qoonqoon mee seera isaa? Naan barbaadu nama kan dhiisi hin fedhu. Sambuusaan dhiisne. Sambuusaa fi wanni kun. Laa ani fedhu qoonqoon aan kennin. Hoo nyaadhu. Laa nyaadhu. Nuti walumaan beela qabna amma silaa itti teenyee dubbii goonu baaltota na firraa baasnee tamaa deemnee hiraata naqannee shaayii uffannee wallaahi laaziin qoonqoo takka nyaanne ni beektani. Akkasuma jirra. Akkasuma jirra wanta. Namuu sambuusaa birte kan mola. Nyaadhu hin barbaadu hanganumaa qoonqoo. Amina yaa rabbii kiyyee dhiifama yaadati yanaa si balleesse. Dhiifa maaliiti jira sana Ramadaan osoo furii namaa jedhiisetti ilaa haga sa'a tanaa soometi furee fi furree maaliin lallaalee. Ani duba amma san gara qabattee san garatti siif qabattee ammaan tana dubbachuu jirta afaan waan takka. Naan si balleesse yaa Amina. Soomana furree bari ilaa haga maalitti Ramadaan isin furii naan jettee timira isin naan kenta sambusaa naan kenta akkasumatti ijoollee dabarse. Diba si dabarsee mi'an si kanne. Amma sa'aantu sa'a meeqa? An dabarsitee maaltu Sa'a si qaba? Sa'a jaami. Ilaa haga sa'a ja'a aareetiin furuu dhabee mallee. Maaltu si aarse? Maaltu si aarse? Amina teenya wallaahi laazii mara dubbiin teessuun nama qobalchiiste. Takkaffaa laala kojii jirti bari fi gaafi ba'u jirti. Sambusaa fi mitira timiraan isiin naa kanite mucaa fi kanne. Osoo razaanii naa kan itee miidhee furaa Ramadaan jettee sun osoo Haa isin sii kan deemi. Osoo razaanii ni barsan osoo akka kaameeraa isirraa maru jiru ijasitti agaruu jirti akka nyaachuutti hin jirre agaruu jirti akka soomana fuuriin arguu jirti lee ansaa irraa maru jira isin nama qoqqootu jirti kaameeraa irraa maru jira an kaameeraa irraa maru jira soomana furre gaggeessiteetu xumurtee itti fudhattee gadi baatisa jirti. Fudhadheeti. Fudhattee gadi hin baane anis hoggaa isii fi isin mucaa nyaachistan hogguta kaan isin irraa marutti hin jiru hogguta gadi marutti hin jirtu. Isinaaf isin dhiyeessu waliin tara maru jirraami. Gisani gisa isin si kalecha sana nuti birraa mun argine isaan busa immoo maaliin nyaadde hogguta akka fi bishaan tokkoon dhuge bas waan takka illee hin nyaanne osoo. Giseen bishaan lama bishaan guutuun aayilaandiin guutuun babbanamee lafa aayilaandii banamaa sana sanuu mana yaalaa keessatti dhuguu jibbeetiin itti dhiisan aayilaandii babbanaa ta'a. Isiin maal taate irra maal taate maddu waan taate waan. Waan ta'e hagi sa'aa tanaa mukaanus Ramadaan furree maal jechuudha. Ramadaan baate kaanus isittiin guuraa hoo kaa nyaaddo iyyee hoo hoo rakkoo Natti hin guurin hin barbaadu. Dhiifama Amina tanumaami nyaaddu wallaahi naa si balleesse hayyee. Dubbadhu maal taate? Animo araarfadhu kaa isinii walitti jira. Maaliin balleesseen araarsa? Araarfadhu qoonqoo siifin kan naanaa si balleessee hayyee yoon badii. Qoonqoo siifin gannaa sabee kaanuusi. Amma na dhage. Takkaffaa isin tun nawee nama guddaadha. Nama guddaadha bara nama matbaxa seenee. Nama bal'aadha lamma bara isin jidduutti dubbachuu jira malee bika kana keessa bara waan inni wanni na godhe amma Wallaahi xiyyaa fudhee bunna jiraan dhugaa rabbisee yoo. Eeguu yoo si na dhage haasaa ammaati waan isin jechuu jiru badii sitti muru jira gaafadhu dhiifama gaafadhuti karaa si balleessi sooma dhaabata. Dhiifamaa waan barbaadu. Eessin gaafata. Maal balleesse dura? Balleessin si dhiif jirtu haanoo si muru jirti isaan maal fudhattee nuun jechuu jirti. Akka ijoolleen kan ta'e sana maal balleesse? Saniifuu warqoon goota na eegee ganama kaane wajji goone lammaffaa. Eeyyoo wajjin godhu jiru wajjin dhaabbachuu jirraami. Keessanii beektaa wallaahi qaani dayaamina wallaahi. Lee eessa akkana na goota maqaa naa buustee. Walumaan deemnee walumaan dhaabbannee walumaan daynee walumaan deemu Tun jirra. maqaa namaa buusu miti bas tun maqaa namaa buusu miti. Buusu na dayaamina gisee konkolaatiin kan inni nama kan inni tumaa jechuu keessa. Ee waari. Qoqqoo biraatti miti bar qoqqoo. Kophaa nyaadhee naaf isiin kophaa gabbaanee kophaa nyaadhee. Ee achi garagaltaniitti busa nyaachuu jirtan nyaattan maalu. Isaan busaa nyaatanii. Ati hoggoo isa jirta dhaabbattee. Si qorqorneeti ammas. Dhaabbuu sanii miti naaf isiin gisee gabbaanee. Aareet kaameeraa lafa dhaabbachuu jira harkaa qabda. Dhaabbattee footoo nu kaasu jirta gisee nuti nyaannu sana. Maa dhuftee nuti hidhamtee nyaate maa qorrifatta akkas taanan akkas waame maa qorrifatte. Hodhu gara qabbaneessa. Na dhugu na mukaanus dhugu khalaas na dhiisa khalaas rafeetu maan ganama ofirraa afaa dalagaa deema. Akkam waan biroo itti jira kan ta'e. Amina dhage wayii siima. Amina. Gisee kana itti naa sammeessu jirta wallaahi dhugaa yoo feene isaa hollaala. Eeha namni kun qoonqoo tana ganama subii kaanee magaalaa hojii deemnee lukkuu hojii binnee maal hojii binnee waan mana keessaa ijoollee tana naafisii tun itti niyyate waan goone kana hojii gooneesisaa. Eeha niyyannee dheenee goonee fimi wanni kun mushwaa'inaan itti niyyadde qofaami yaada kana isiin naafitee yoo takka faara ijoollee tana musashfadhe inni ilaallaa akkana akkanatti torbaan takka dura bilbiltee natti himte ayyee kamisa gisee galte kamisa halkan itti qophoonee jimmata dheennaan jeen. Sababa sanitti jimmata hojii gabbaane ganama waan nu barbaachisan binne dheenee ijoollee san fursiisne qoonqoon tun ta'inaan qoftiin godhee sii miti tiyya qofaa sii miti mana kiyya keessa taa'ee wayii fi mana sanittis dhiisee mana kana seenee cufadhee nyaadhe. Eeha. Amma bar qoonqoo nyaachuu miteera amma qoonqoo guddoo san nyaachuu miteera amma namni gisee Ramadaan soomana waliin agabuu waliin gisee furru Ramadaan waan timiruma furraara waan biraati miti. Hanqaas kabaju ni beekta. Tamaam wallaahi hanqaas kabaju ni beekta hanqaas ulfeessu ni beekta saa wallaalaa. Eeha wanni akkanaaf namaan tana maqaa namaa arrabsuudha. Eeha ayyaan annama qoonqoo garaa nama duubatti. Bara kutu maqaa nama arrabsu miti dirsi baasee sitti meemi wayi nama biraatti irratti sitti mee wayi mukaa kana goota dhee deemee nama biraatti si mee. Dubbata qoonqoo nama jechuun tunuu maal jechuu qoonqoo nyaadhu kaa manni kun mana keeti wayi mana kiyya qofaa waliin keessee irraa manni kun mana keeti wanni hundi waan keeti akka waan kiyyetti waan feete nyaadhu waan feete firaa dhiisi gisee akkana itti amma fuullanni na yee maal naan jetti na beektaa mata meeqa hojjiirra si dura hojjiirra isii tana ni beektaa an qoonqoo nama duuba nyaatu. Takka immoo nama ifii nyaaddeeti Akka garaa hedduu nyaatiin beeka akka soomana furte siin beeka laakiin akka qoonqoo nyaatiin siin beeka. Duba iyyee duba maaliin balleessa. Laakiin soomana furtee leesha furte furii hoo furii waan kana viidiyoon irraa malu jirtaati dhaabbachuu jirtaan waliin qabu jirtaa eetillee Ramadaanaan ooltee furii. Nama fursiisaaf dhaynee raafii ammoo nuti illee Ramadaana. Amina ati Itti soomanaan oollee itti haga ammaa Anuma hojii fursiisutti hin jirtu Amina maaluma rabbisi godhe anuma hojii fursiisu jirta anuma hojii ol fiidee gaffii guddirta. Ol fiigee gaffii jira miira akka furinii yaada dhee shaayiin ga'u akka furinuu fi yaada dhee. Akkam furin duban hundi ogguma siniif yaadanneemi. Eega ummata kanneen maal jenne booda nutis Akka furinii fi yaada dhee malee akka waan furee isa hojjira. Wayi wallaahi waan biraa godhaa keessaa naa qabaatte malee antana haatti huyyaa dommaas takka faaratti wallaahi. Frank. Muharis. Astaghfirullah. Firaankiin sirratti dalagame. Ramadaan. Dila kana naan rabsitanii mo'adde. Wala marga. Wallaahi hooyyoo qoonqoo miti yan. Wallaahi Firaankiin irratti dalagame. Frank mirgaa jira Muharis. Astaghfirullah. Firaankiin kun kana fakkaata. Takkaffaa beelaan ni jira waasuma. Beelaan ni jira wallaahi. Yaada qabdan boombiitti dhodhoosa. Akka firaankiin okeedha. Namni hoggoo walirraa dhufe deemeeti shaayii danfifatee waan takka takka walii fida. Isin ammoo biraan keettanii na gubbaa dhaabbattanii yaabbateen keettatti tajaajilanii mana kana. Dhiba yaa Muharis Habibati dhiba. Gana viidiyoo ijoollee sanuma rutee san yaadu jira bara ammaan faa. Ammuma bakka marreeti. Sanbooda. Viidiyoo mustashfaa deemee islaama illee sanuu beekadhuun finne ganaa booddee isaa fiduu teenya. Isaan osoo san kaanos tasgabbeesseetiin gatteessee abbaa bira irraa raffisee tutto godhee fi amma na yaamanii dhufee akkanumatti iddutti. Amma dhibee gaafa dhumaa. Sooma dhaabaa dhufaan hin ta'u. Kana ni Sooma dhaabaa haraami. Ilaalaa ni taa'ee. Anillee akkattiin jidduu dhaabbadhee akkasumas akkasumas Yaaddu si waan dubbisitti mee yaada kana dalagitti. Laani. Laakiin dhuguma bara wallaahi namni qoonqoo olii yaadatin jiru. Laakiin wallahi akutti bira tinaa keessan dhugaa dubbachuu kuma tinaa kenniteen nan tasii datteen durumsan fure. Tayyibummaa dhuguma garaa keessaa qabu dalagitti. Wallahi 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 keessa qabu miti wallahi muhammad wallahi laal gisee itti dhuftee achi kaanus bira ol seentu nuti dhufnee tas seennami gisee kaameera achi taa'a. Kaamera achi taa'ami kaameerri kun bara achuma jira. Achi booda maaliif kaamera kan dhoksine piraank irratti hin dalayne yaadni si qopheessine kameeraa ta'u an dura walaakin ammoo kan sirratti dalayne piraankiin biraa ammoo kan sirratti dalaguu deeme sirraa itti hin dalayne irraa oole saniifuu bilkaa yoo milkoofne muhaaris Wallahi itti yaadne haa. Na qofachiistee akka dura leennoo aslan Amina qa waan feete isin namni fedhe nyaatuu feenaan kaasimitti deemtee nyaatti malee naan kanneen maadedha. Biraanki deekkee yaadde. Wayi soomana wallahi biraanki turree bara ammaa seegadis ni aslan. Turree miira ammallee warra kanatti waan biraa akkasii godhu hin yaaddu waati. Sai waa yaadu waa dabalatee leennoo aslan amala kanaan qabdu qoonqoo maarree waan feetu nama nyaatta. Arbaan barbaada si waan fedhe nyaadhu dirqama yaaddu kan. Nyaattee Homaa natti fakkaatu wallahi. Yoo barbaade yoo fedhe ma nyaata Ana malee. tokkeen isin nyaachisa alma mayyee. Wallahi laazim ammaas takkaffaarratti yeroo dheertuudhaaf kaameraa sirrii qabee yeroo dheertuudhaaf soomana ammaas hin daleenneesi soomanaas takka biraan hin daleenneesi dabalatee ammaas yeroo dheertuuf biraan hin dalenne biraan kuma kanaa wallaa fiidiyoo mamaruu tanaa wayii irraanfachuutti hin jira amma soomanaa deemu jira mijaa'ee jira wallaa amma fiidiyoo san fennaa yallaa ijoolleedhaa dafaa. Hayyee daawwattoota ammaa jettanii. Daawwattoota kaameraa. Like, share, subscribe godhaaf milkootee jirti laakiin kaameraan nama nagayaati kaameraan nama biraa kennu. Dhiifama wallahi habibti jeeqaa. Eegaatiin eegalte. Akkamitti irraa kafalan? Bismillah mataa kiyya gubbaa barbaada Aminaa yoo feetanis. Akkuma gaagartaniimi. Eegalteemi ifin eegalteemi. Ummu Kaanus na beektanii miti biraan keedhaan number one. Yeroo dura maal isin jee isin irratti dalagdee hin beektu anaaf isin immoo firaankiidhaan boombii walitti dhoosnee jirraan isin jee garuu isinis wal eegalan gaa eenyu kamoo eenyu Eenyu harka kamoo? Laakiin dhibbarraa dhibbatti daawwil kaa'ee jira piraankiin kun. Wallahi. Inni wayyaa deema. Kaameraa duraan bar kaameraa kun jiddu hedduu qaban achi wallahi. Min jirtu haaslan beelaan nu jira cina irra kaannee shaayii danfannee irraa ta'u uffannee teenyee irraa ta'u Irraa nagaa warra cina sana nyaata jira. Isinis baay'atoo maaf irraa hin baasne uummanni akka taasisaa deemuuf deemanii dhiiroo qalbii ta'e keessatti. Wanni baatoo irraa baafee osuma eegu jirra. Kan biraan isa dalagu Kaanis danfisu jira yeroo baay'atoo biraa baasan isaanoo maaliif akka tattaan dhiiroo deemuuf deemanii qalbii ta'e keessatti akkasuma almeem isin milkaa'ee jira. Isin milkaa'ee jiraame hordoftoota ammaa jettan. Bas kaaftan deeman nagaatti like share subscribe godhuuf hin dagatinaan kaamilaatu. Haa ta'u. Hordoftoota kiyyaa akkuma agartan mukaanus biraan irratti dalagee jira naaf milkaa'ee jira. Xiqqoo lafa aartellee jirti wallahi xiqqoo saniifuu Aaruu bichaa Maali booda kanatti wallahi hedduu na aarsite maalish. Kan godhu jirti seesin viidiyoo. Hordoftoota kiyyaa haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti kuulan yaada qabdu dabarfadhuuti. Ani hedduu haasaa dheeressuu waan barbaadaniif naa milkaa'ee jira fakkaata. Mukaanus jirkeessan turatti dhiifama gaafadheetiin ni jira. Dhiifama Gootee fi Ramadaanallee harka irratti lafa kaasuu dhiifama. Godhu. Daawwattoota kiyya illee An daawwattoota kiyya dura naa gootaa giseen sirratti boombii doosi. Naa gootee naa godhuu baattee maa dakalni nan dakaluu haa naaf hin godhin yoo feete. Daawwattoota naaf gootee jirti. Sirraa kafalattee isiin laayii sirraa kafalu jirti isiin sirraa kafalattee bara piraankii. Laan piraankii isiin narra dalagee irra dalagee irraa kafalateetiin jirta akka illee narra hin jirtu. Ayyee bas dhiifame silachuutii godhe. Maaltu isinitti hafe? Qoonqoo doobusaa viidiyoo marra dafnee. Ayyee akkasii daawwattoota. Piraankii ijoollee finne. Hordoftoota Kaamilaatu subscribe, like, share godhaa. Subscribe faa fi like, share nu godhachaa nu ilaalaa hin je'inaadha. Kadhachuu dhiisne hedduu tana dhiifama. Kadhachuu hin deebinee isin kadhannaa malee garuu subscribe, like yoo nu gootan numa jajjabeessan, numa cinaa dhaabbattan numaaf jettaniiti, isinumaaf jettaniiti. Akkasii hanga viidiyoo biraatii walitti deemutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Bye.